Bagana ganuftani makan keessanii nyoo sarara ruftanii waaqayyo olmaa maalisanii foollaan dhugaa ba'u iddoo kana ruftanii inni bukkee keessan dhaabatus maal keessanii bagana gaanu eddan echa inni bukkee koo dhaabbatu mucaa koodhaa animaa barraash biqalan jedhama kana dhufee laqamtee asuma 05 irraatiin dhufee kana dhugaa ba'u kanaan duras waa'ee mucaa kanaa dhugaa ba'eera ammas itti dabalee waa'ee masaan dhugaa ba'aa jechuudha kana dhugaa ba'u gaafa amma ji'a lammaffaadhaa ji'a lamaaf torban tokko ta'a kan facaasaa dhaqaniinsaa manta maarii deemee achiin daganaa deebisee manta maariitti harkisaa saawudduusaa jala galee hin cabe harkisaa mirgaa jechuudha hin cabee daganaa facaasaadhaa angabaan deemee gaafa angabaa deemee dhuun daganaa deebisaniitu anatti dawwaluu dhiisanii obboleettii wajjiniin hin deemee isaanitti dawwalu maayidhaan isinitti dawwalanee naanii kottuu kennaanii hin kufeetii naan jedhanii jedhan maal ta'eetudhaan jedhaan isaan garuu natti himuu sodaataniitudha achi macarashaa irratti ammas dabalaniitti dawwalan waabboon qalladdu kottaas hin deemnaan jedheen sadaffaa gaafa isaan dawwalanii bakka wanti kuni wanta hin taaneedha maaliif zimmee dheedheetan isaanii achitti dhiisee ofii koo fiigaan gale gaafa fiigaa galuu harkisaa kuni gargar kun gargara feeraa kun gargara feera lafeensaa gargar ba'eera jechuudha achi booddeen daganaa akkas gaafa laaluu edheema iyya achiitiin daganaa deebisee maal taate naan manta maariitti sigigaadheen harka koo irra taayetaniin hin cabe harki koo laalaagaa kuni karoora harka isaarratti kufee no sigigaatee harka isaarratti kufe kuni karoora seexanaadha kanaan dura dhugaa ba'ee isa gaafa dhugaa ba'ee fiitti kaasee na bukkeetii afe ufuu dide inni man karadhaanii ufuu dide achi booddee imma ollaa baqate imma kee dhagaanii ani kara kootti wanta narra jiru fixeera kottuun deemna jedhees sin karadha ati garuu ishiin jettu gatii kanaafi ammas daganaa deebite hin cabdebne amma yuganaa lubbuu keemne amma yuganaa waan baay'ee hojjeta waaqayyo jedheeni kanaanii mana ogeessaa siin nan fideeni doodhi dhiibduutti gaafa fidu akkas goote gaafa ol kaastu kun cabadha walamtaa miti cabadhaati hospitaala geessi jeessootti naan jettennaan achumatti iddoo achuma taayetan bushaan dibataatti naqee kun caba miti jedheetaniini fuudhete manatti hin galle achi booddee obbolaan hin dhufanii bakka mana kimii geessi jeessootti hidhamu jedhanii yennaan lakki bushaan dibataa ittiin godhaati bushaan dibataadhaan iyyuu hin fayya maal kanaan dura isumaan fayya jedheetan nan dhiise akka torban tokko mana taa'ee fayyuma dide achi booddeen daganaa deebiseetanii intala tokko nan mari'adheeni maaloo yaa akkas ennaan kottu iddoo dhidhiibdu geessiiti mana shaafii geessiiti achi booddee inni ilaalee yoo caba ta'e raajii kaasisiin jedha yoo fayyaa ta'e mu dhidhiibee dhiisaa raajii kaasis naan hin jennee maalis hin jennee caba akka ta'e dubbatee shomboqqoo soofee astakaakalee harka isaa mirgaa irratti karaa afur hidhee carqiidhaan xaxeeni nan qasaaqasinii yoo sochooste gidduutti foon isaa biqileetu akka hin taane cawma ta'ee afaa hin sochoosin jedhee hidheeni lafee gargar cabe gidduutti foontu biqilaan sochoosinii jedhee shomboqqoo yookiis immoo hanxaa walitti dhee ogeessi jechuudha no foontu biqila gidduutti foon biqilaan immoo gargar afaa jedheen achi booddee ishee innoon baate isuma hidhamee jirutti bishaan dibataa itti mangogodhaa isa booddee asin fideen gaafa na as fiduuni gaafa bishaan dibataa irratti kadhatamee nuuf warra mazaggabameef laatamuu ture qaniinsa achiitii asitti warri dhukkubsattanii kottaa ba'aa jedhan innaanii inni dhufee iddoo kanan taa'eetu achiitiin daganaa warra kaaniin kadhachaa dhufanii akkas mataasaa qabaniini didaadha minii atammayyuu ganaadha jedhaniin abbaan mul'ata. Amma shi karena dalam sebagai kamu kau kan pasal sebagai juga ganaa kan saakan ta'e unkaan cabsumni lubbuun balleessu ganaa waan baay'ee si godhasiini yoo mana waaqayyootiin deddeebitu taate waaqayyoon waaqessitu taana ganaadha kan kee gurri keeyyuu harki keeyyuu miilli keeyyuu hundumtu ganaa caccaba garuu lubbuu kee waan ta'u jedhaniin nana achi booddee anoo zimmedhee madhaabbadhee keessa kooti yaa waaqayyo waan godhiniini ati kanaan duras akeekarraa qabda kanaan duras asitti baastee waan baay'ee kadhatamee fi irraa fayyeera
ati yaa waaqayyo waaqa abbaa mul'ataa ingatiniin duudaadha wallaalaadha ingatiin jedhee waaqayyoon dhaabbadhee nan kadhadhan tureen amma daganaa bishaan dibataatti godhanii deebi'anii hin deemanii warra kaaniif kadhatanii deebisanii ammas dhufanii harka isaa iddoo macabeessan akkasittiidhaan qabaniini akkas godhanii iddoo isaa qabanii akkas rarraasaniin innaan achi booda gaafa si rukkubee ganaadha iyyuu jedhanii. እንደገና ደብሴቱ ኢሳኖ ከራተኒፊ ከነቦደ አቲ መነ ዋቀዮ ትደደቡ ቀብዳ ዋቀዮሞ አኬካ ከንራቀቡ ፊ ኳዮ ከንራቀቡ ይንገዲስ ዋንፈለ ዮተ እዩ እንገቱ ከራቲ ነምቢሱ ጀራኒኒ ቡኬ ደርበኒ ከራተኒፊ እንደገና ደብሰኒፊ ከራተኒፊ ጋፈ ደመኒ ብሻንዲ በታ ኢላ ተመቱሬ ብሻንዲ በታ ዘይቲ ፊ ብዮ ለፈከና ወጂ ወልቲ ማከመ ብሻንዲ በታ ወጂ ሊንከ ከነመ ቱሬ እንደገና ደብሰሜ ኤጊ ከተሜ ፊዴቢኤ ተርቴት አንዴምኔ ዱፍኔ ወሪ ብሻንዲ በታ ቆዳ ጥጥኖ ከሳ ቀብዳን ወይን ከሳ ዱጋቲ ፍፊደዳ ቆታ አይደን ቆዳ ሰፍረዳ ቆታቲ ኢሳ አምስት ይከኑ ከና ገነመ ሮባተን ድበተኒ ባቱ ቶርበላማፊ achi booddee እንደገና deebiseetaniin inni waayyuu baateen jiru ture bishaanii aayilaandii ijoollee keessaa fuudhee naqee aqiitti tarree galiiti furadhu kanaan immoo kan caaliyyuu fayyitan jedheeni nan laadheef achi dhufee as dhaabbatee illaatanii fi amma akka galteenii irraa hiikiiti itti diddiibii torban lamaaf itti diddiibii hin fayyitaati gaafa bultii lammaffaa hin fayyita jedhanii guyyaa lamaa fi amma hidhamee mucaan keessan fo'aa qabatee morma isaatti baatee dhufe jechuudha hidhamee akka tirarraafatee dhufe gaafa sana abbaan mul'ataa immoo maal jedhanii amma galiitii irraa hiikii itti dibii fayyiteetta jedhanii galiitii itti dibii fayyiteetta jedhanii achi booddee ishedhee innoon galee maaltiin jedhan galiitii irraa hiikii itti dibii torban lamaaf naan jedhanii ጊዜ መሰና እንገለ ራሂክነ ኢትዲብነ ሙጫኒን ፈየ bultii lama gidduu tarki saayinsochoe waani isa qabateenyaachuu dandeenye qabateenyaate kanaan waaqayyoon guddaa godhaatii naa galateeffata haleluuyaa torban lamaaf jennaan gaafa siniittaniitti nattan guyyaa lama gidduutti lafeen gargar cabe deebi'ee fayyee deebi'ee hin fayyee inni immoo daganaa deebiseetu eengadda kana maallaan jedha lalooni dhufteetu kara maskootii dhuftee fayyitee ta'oo maaliif dhugaa ba'uu diddee dhugaan baatu naan jette abjuu kootii naan jedhe gara manatti eeno fayyitee ta'ooti maaliif dhugaa hin baanuree hin baana bakka dhugaa baana akka fayyitee oo gaafa bultii lammaffaa hin barree sadaffaattis hin barree daganaa deebisee waciin baasee hin qabu maali hin qabu ilaalaa gaccaba jechuun waan guddaadha jeessoo itti dhuunjira irraa hiikuun jira daganaa ammas deebisanii itti dhuunjira hiikuun jira lafee cabe fayyisuu jechuun anatti baay'ee ajaa'ibadha maaliif hin cabe ka lafeen bakka eessaa walitti deebi'are akka kootti waan deebi'uu hin qabu garuu waaqni abbaa mul'ata waaqni hundumaa danda'u gooftaan Yesuus maalummaa koo argee keessa koo argee caba kana isa fayyise gooftaa Yesuus waaqa abbaa mul'ata guddaa godhaanaa eliin galateeffadha baay'ee cabeen harki koo kunni eno chiti abbaa mul'ataas baasanii naa kadhatanii harki koo kun fayyee waaqayyo araarsa mee maal goote ati bishaan dibataa akkuma harmeen kee faa jedhanii itti naqattee fuute eno yeroo itti naqatte maal sitti dhaga'ame baay'ee wanta tokko tuna keessa darbee hidhannoo galee raayii itti dibadhee chitiin an fayye hidhattee turte mee harka kee isa kamiin inni cabaa ture gaafa sanatti hidhattee dhufte isa kanatu cabaa ture isa kanatti sitti cabee eno argaa jirtu lafee kanatu gargar ba'ee ture jedhanii hidhatee dhufe gaafa sana mee amma harki kee nagaa ta'uusaa raasii sochoosii nutti agarsiisi waaqayyo araara sanaaf godheera caban jirree garraa gatiinoo ishee waaqayyoon baay'inaa galateeffadha gooftaa kabajaa fi waaqayyo abbaa araaraatu na fayyise jechaa jira mucaa wallaadhaadha baga waaqayyo si fayyise dhaabadhu fuula waaqayyo siin jechaa waan dubbadhu hin qabu ammayyuu taanaan waaqayyo akeeka kan irraa qabuu fi kaayyoo kan irraa qabu bakkeetti nambisu hin cabsasii akka barbaade godhee mana isaatti hin deeffatu gatii gooftaa kabajaa fi gooftaan isaa eebbisu amma
immoo kaleessa baay'ee na dhukkuba ture achi booddee daganaa deebiseetanii nan dhufe gaafa dhufu likkii malee na dhukkubaan abbaa mul'ataa bishaan dibataa qabdanii ol kakkaasaa ani immoo irrattinis bishaan dibataa goggodhee sin harkaa fuudheetan daddarba jedhanii achi booddee dhaabbadhee mootummaan dadhabuunii dhaabbadhee bishaan dibataa akkas godheetan dhaabbadhan tureen achiitii bishaan dibataatti dhufanii naa bishaan dibataa naa biifanii gisee isaan biifan sanaan buqqiseetan nan dhugee wanti ta'e sammuu kootii kaasee amma miilla koo keessaatti natti diilallaa'ama gadi bu'e. Achi booddee daganaa gaafa laalu keessi koo jireenyi koo sammuun koo hundumtu ni sila hidhamee na dhukkubee dhufe waa tokkoyyuu narra hin jiru akka bishaanii narratti dhangala'ee kanaafis kaleessaa kaasee fayyaa koodhaa waaqayyoon guddaa godhaa naa galateeffadha.